Kute maarree dhufe maarree kute maarree dhufe maarree. Gamana ganda gamasi ganda guutiyoo bareeda ilmoo farda bareenni isaa ima beeksisa argaanu gosa irra teessisa. Obboleettii jaarra magaalaa, goonni keetu farda sakaalaa, boshonoolee heerumni oolee. Kobbee daamee obiyyoo daamee daamaa yaa firri garmaamee. Kobbee daamee obiyyoo daamee daamaa yaa firri garmaamee. Akka raaseen dibee mataa kee akki baasuun dibee abbaa kee. Oshomoolee heerumni noollee. Kobbee daamee obiyyoo daamee daamaa yaa firri. Aadaa hawwataa fi jaalatamaa sabni Oromoo qabu keessaa tokko aadaa fuudhaa fi heerumaati. Aadaan fuudhaa fi heerumaa kunis gosoota Oromoo garaa garaa biratti addaa addummaa qaba. Garuu kaayyoonsaa fi ergamnisaa tokkuma. Gosoota Oromoo sirna aadaa fuudhaa fi heerumaa hawwataa qaban keessaa tokko gosa Oromoo Arsiiti. Oromoon tun wola ba'aa jetti. Gaafa madda walaabuutitti murattu madda walaabuu irra teetteeti eenyummaa keenna murannaa jedhan dur. Seera jammaru'uuf nu maalii jedhanii wal gaafatan. Oromoon walabaa jedhan. Amma Oromoon walabaan akkana ta'aa jetti. Eenyummaan keenna maali jennaan Oromoon walabaa jedhan. Walabaa jechuun mallattoo isaaniiti. Walabaa jechuun aadaa amma jennu kana. Aadaa fuudhaa heerumaa, aadaa du'aa jireennaa. Luba ufiitiin deema. Fuudhaaf gurgurri aadee qabaa, seenaa qabaa. Fuudhaa heerumni yoo fuudhee galullee kabajaa itti fuudhee galu jira. Yoo heerumsiisanillee kabajaa geegeessaniintu jira. Arsiin gosoota fuudhaa fi heerumaa garaa garaa qabaatus kan irra caalaa beekamuu fi aadaan mirga intalaaf gurbaa kabachiisu kadhaadha. Sirni fuudhaa fi heerumaa kadhaa kunis walgaraa fi baaltokkee jedhamuun beekamu. Manguddoonni Arsii walgarri kan galgala keessa dhufedha. Baaltokkeen kan ganama turedha jedhu. Tokko ka jedhu fuudha ho'aa tokkoffaa yoo seer mureessa seer qabeessa ta'uu baatee jarjaree fuudhe adda baana jedha. Lafaan ga'ee kadhatee murteeffatee qaxaroo qabatee seeraan gaafa fuudhu hoohoyyo'o jedha. Gaafa hoohoyyo'oon fuudhu hoddeessa muratee jaala qopheeffatee halangee qabaa jaala qabaa soddaa qabaa inni hoddeessa muratee dhufa. Haati buna qalattee eeddii, isiin guuttattee eeddii. Gaafa saddeetaa irraa dhiirti hin hamoommota, dubartiin hin weeddifti. Intala takka fuudhuufi hin kadhatan. Kadhatanii lama dhaqanii kaaya kaa'uun alaali jedheeti abbaan ilmaa sun warra kadhatee milkii in deemaaraa milkiin alaali kaaya kaa'uun alaali jedheeti jinfuuna onna fuudhi jedhee jinfuudha dhaabadhe duubaan deemaa narraa qabi jedheeti akka aadaa Oromtichaati akka aadaa Arsiitti dura kana dhaaba. Oromoon ilma umuriin fuudhaaf ga'e dafee fuusisa. Akka sirna fuudhaaf heeruma Arsiittis ilmi fuudha geenyaan intala jaalatu yookaan garaansaa hawwe yoo jiraatte ni laallata. Yoo intalli yaada gurbaa keessa galte hin jirre abbaan yookiin maatiin biroo intala ni taatiif jedhan ilaalanii itti himuu danda'u. Walumaa galatti amala intalaaf warraa jaalannaan abbaan gurbaa warra intalaa kadhatee fuusisa. Arsiin itti fuudhaa jedha. Aadaan kadhaas akkanatti jalqaba. Abbaatu ilmasaa fudhatee wayyaa qoolaaf alangee dachaa qabatanii warra intalaa dhaqu. Akka jaarsoliin Arsii jedhanitti wantoonni lakkoofsa qeenxee yookaan qaraa milkiin qabani. Kanaaf. kan ba'amu dachaa ta'uufi jedhanii amanu. Dachaan soddummaa caalu hin jiru. Dachaa ta'uuf yaana dachaa nu godhi jedhanii waan dachaan warra soddaa dhaqu. Aadaan himaa jirru kun aadaa fuudhaa fi heerumaa Arsiin ganama harkaa qabudha. Abbaan ilmaa erga warra intalaa qaqqabee milikkeettii intala kadhaa dhufeen haadha intalaa nagaa gaafata. Ayi intala keessan kadhaa dhufne ilma kiyyaaf naa kennaa jedhee gaafata. Haati intalaa intalli kan dhiiraati abbaan talaa gaafadhaa jettiini. Abbaan gurbaas abbaa intalaa gaafata. Abbaan intalaas intalli kan gosaati gosaan dhala hin qabuu jedhaan. Kanaan abbaan gurbaas intalti kan gosaatiin dhugaa. Kan gosaan nama gahu abbaa intalaati. Gosa yaasaa kaayaa kaayoo naaf laalaa naaf kennaa jedhaan. Intalti ilma namaa ilmoo namaa tan wanti ulfeessu intala. Gaafa gurguran buna baasan. Buna baasanii harka naqanii qabatan. Waan i dhagahi gazaan dhagahi gazaa moojiin dhagahi. Gosa lama yoo taate habarnoosaaf olii fakkeenyaaf habarnoosa oliyyee godh oliyyee habarnoosa godhi abbaan bunaa. Gosa lamaa wal jijjiira. Maarree kana jedhee raawwatee buna afaan kaa'a. Buna kana jedha. Buna hajaa bayeet gabasaa qabadhu jedhaan. Intala dhaamata. Maatiin intalaa sanyii abbaa fi haadha gurbaa haala qabeenyaa fi amala isaanii akkasumas amala gurbaa qoratu. Milkii intala isaanii ilaaluufis warra soddaa kana guyyaa muraasa deddeebisu. Erga intala kennuu isaanii murteessanii booda beellamanii gosa waamanii warra soddaa eegu. Abbaan gurbaas jaarsolii dubbii fixan dabalatee warra intalaa dhaqa. Maal jedhaan jidduu tana abbaan intala ambatu kadhateeraa jedhe. Ambasantuu anaa jedhe. Ambasantuu anaa jinfuu onna fuudh duubaan deemaa narraa qabii jedhe. Maarree ati akkana jette intalti abbaa qabdii ardaa qabdii arda'aan siigaa abbaan siigaa jedhe abbama uumateetu intalti gosa qabdii ardaa qabdii jechuun akka kana mudhisa. Barcumaan siibaa amba waliin jedhaa barcumaa san qaxaranii raawwatanii milkii ilaalan. Erga abbaan gurbaaf jaarsoliin dubbii fixan maatii fi gosa intalaa jidduu taa'anii intalli kennamuufii mirkaneeffatanii beellama guyyaa jinfuu dhaabbachuutu qabama. Sirni jinfuu dhaabbachuu aadaa fuudhaa fi heerumaa kadhaa keessatti sirna jalqaba qophaa'udha. Guyyaa kanaa kaasee walitti dhufeenyi soddummaa gama lameenii ni cima. Sirna jinfuu dhaabbachuun sirna sirreeffatanii galu. Intalli kennamteef akka jalaa hin yakkamnee fi akka nama biraaf hin kennamneef warri gurbaa warra intalaatti imaanaa kennatu. Sirna kanaan waadaa galfatu. Guyyaa kana wanti mana warra intalaa geessan hin jiru. Sirna jinfuu dhaabbannaa kanaan gosni gurbaa gosa intalaatiin intala kaayaa kaayoo laaltee naaf kennite jinfuu naa dhaabi duubaan deemaa narraa dhowwi jedhee amaanaa dhaammata. Jinfuu ufi si fuudhee jedhe. Kadha. Gaafa kaan wal garamo baal tokke jedhee atta deemta jedhee gaafata. Wal garamo baal tokke jedhe. Yoo wal gara taate wal gara. Yoo baal tokkee taate baal tokke. Baal tokke ee jedhe. Maarre baal tokke masaniin sii kennee ati gosa kamii jedhaan adha amma. Jinfuu ufis si fuudhe ati gosa kami. Gosa ufii himata. Yoo habarnoosa ta'an habarnoosaa jedhe. Intala gosa kam kadhata'arta jedha yoo oliyyee ta'e oliyyee kadhata'araa jedhe. Oliyyee kadhateera adha oliyyeen dhagayeeraaf. Isii bira yoo lufan amma ufi fuudhee jedhe. Eega ufi fuudhe jedhe guutuu dhadhamsiisan. Guutuu kana dhadhamanii qaadhiman. Qaadhimni kun meeta isii tana itti godhan. Harkatti hin godhan isii tana mormaa godhan. Eega isii mormaa godhan ilmi qara arge jaalateera abbaan jaalateera amma arge. Eega isii itti godhan cidhas dhaqxu intala tana kadhataniiran qaadhima ambaa ofirraa qabdii jedhan. Guyyaa sirna jinfuu dhaabbachuu booda guyyaa sirna guutuu dhuguutu beellamama. Guyyaa kanas abbaan gurbaa ilmasaa waliin jaarsolii dubbii dabalatee warra intalaa deema. Guyyaa intalatti seera jabeeffatanidha. Waa'ee intalaas ofitti amanamummaa olaanaa argatanii galu. Gaafa inni kadhaa dhufee jinfuu dhaabatee duubaan deebisa kaayoo na laali, kaaya tiyya laali, duubaan deemaa narraa deebisi, intalti tiyya an gosa kana ilma ebaluu ebaluuti jedhee gaafa inni deemeerraa gaafa kam deebitanii uggeen gaafatu dingata dhufaa nyaapni hin caqasa. Yoo achi ilaalee gaabii arge as yaa'a intala ambaa kennitanii jedha uggeen kennu adda ofii. Biyya na gabbayaa barcumaa ambaa baaftanii jedha. Barcumaa ambaa baasee aanaan kennee dhaalaan kenna ka amma jaalalti jirtu ka amma ufumaa uf kennan ka amma ufumaa ol laallatan ka amma ufumaa ol jaalatan kun hin jiru. Mi'aanis kama yoo sanii. Intala tana namni biraan kadhatu hin butan hin tuqan bifa kanaan deemaa dhufte. Dur akka aadaa fuudhaafi heerumaa Arsii kan kadhaatti sirni sirna guutuu dhuguutti aanee qophaa'u ayyaana dhaqna qabaa ture. Amma aadaan dhaqna qabaa hafeera. Kanaaf maatiin gurbaa dirqama irraa eegamu baanaan guyyaa gaa'elaa yookaan fuudhaafi heerumaatu beellamama. Guyyaa fuudhaafi heerumaa beellamuun dura abbaan intalaa akka abbaan gurbaa damma fidatu ittima. Intalti ta gosaati. Ta abbaatiinillee ta haadhaatiinillee ta gosaati. Maa ta gosaa taate? Daadhii kana balbala 10 yoo qabaatte balbalti 10 sun dhuguu danda'a. Gabbarri Oromoon jabeessite dhugaa gosaa isaati. Daadhii kana yoo gabbara ta'e isatu fidata. Yoo wal gara ta'e abbaman naqata. Daadhiin damma. Dammi guddaa diimaa hin dhufaa jaarsa naqu jira hangafaaf maadhaa maraqa. Hangafatu jira kaa yoo abbaa qabaate abba yoo abbaan hin jirre ittaa nama abba'aati yoo sun hin jirre ilma haadhaa hangafaa gosa keessa illee ta'u. Hin dhufaa adha horri ebaluu daadhii cidhaan naqaara jedhanii ollaan illee horri illee hin dhufaa daadhiin darma qabdi. Daadhiin sirba qabdi. Dhugaa gosaa san kennitee gaafa dhugde wayaa eega uffatan kittaan uf daraaraa kan kee fudhadhu jedhan. Daraaraan fudhaa hin kittaana. Kittaana kana irratti ayyaana qabaat. Haati gurbaa fuudhu daraaraa gabasaa godhattee abbaa waliin mucaa waliin qabattee dhuftee gumaachitiif intala tana. Gumaachitee daraaraa kana dhandhamsiiftee teena ta'e jettee ayyaana laakkaatee gale. Eega laakkaatee gale ayyaana 8 gahe sirba jammata. Walgarri nama namaan qayyarachuma. Gabbarri obsa haadhaatiif obsa abbaa jechuudha. Mucattii dayee, xaaree, guddisee waan ormaa kennaaruuf narraa bitataara jechuudha. Akka zabanaa kana hin guban yoo san loon afurii birriin hin jiru hoya'aa. Hoyaan kun kan hafne ka dhuga'aa, ka abbaa, ka haadhaa, ka eessumaa yoo qabaatte ka akaakayyuu. Akaakayyuun lachuu uffachuma qabdi. Ka haadha uumateef ka abbaa uumatellee. Hoyaan tun deemtee 5 ta'uu heddi. Tana lufee hin beeku duri. Daadhiin diimtuun seera. Gosa mulutu araaramaaf jechu. Yoo bute hin hate. Abbaa golga ugge jechu. Haadha golga ugge jechu. Fixannaa afbanata ganyaati, afbanata gosaa jedhan daadhiin diimtuun seer fixeetti. Daraaraan seer fixeessa. Caccabsaa dhiyana cidhaati. Marqi dhiyana manaa ka abbaa warraati. Kanniiniin dhuma jechu. Dammi dhumnaan bulanii ganamaan eebbaan gulantaa dibu. Yeroo diban gurbaas ni eebbisu. Achii booda naqanii guyyaa intala eebbisan beellamu. Guyyaa kana intala eebbisnaan guyyaa cidhaatu qabama. Aadaa gabbaraa kanniin qabata walabummaan. Intalti kana hin qabne walabaan jedhamti. Ta dachaafata guyyaa, ta yoo dacha'aa jedhan. Ta maxaa biinxaa, ta goma biifa'aa jedhan. Damma fidee daadhii naqatee damma sii dachaafadha intala sii kenne damma fidadhu jedhaan. Hubboo 2 hubboo 3 godha. Gabbarri itti jabaatu isa maaliif gosa bal'inatu dhufa. Eega qaadhimaniin maayii waan walab qabu wayaa sa'a gabbaru'uuf uumee ufii guutuuf dhufan wayaa haadha abbaa uwwisaniit haadha uwwisaniit dachaafata kana hoomaa raawwataniit deebanii raawwataniit adharraa. Duraa seerri kama isaati, adharraallee seerri ka isaati, isaaf itti guuta'aaran. Obsa kiyya mucattii tiyya fudhata'aaranii horii dhufu kana akka isiititti ilaalee elmadhee ittiin dhugee, ittiin harreen keessa jiraattu ergadhee, itti fe'adhee horiin keessa jiraatu elmadhee mucattii tiyya ittiin obsa'aara jechuudha. Hiikkaan kana malee hin jiru. Alga homaa homa boodaa kun yoo san hin jiru. Amma alga'aa fida'aaranii miree yoo san hin jiru. Gizee kennaa san algaan hin jiru. Yoo dureessa ta'e loon jaha fida. Birriin hin jiru. Yoo soddaa jaalate hoyaa shan jaha godhee haa obboleessi abba'aallee uffatu fida. Horri hoyaa uffate muluunuu dirqama isaati hin kenna, geega'oo kennaaf. Loon jaha nyaatee 60n gurgura. Loon shan nyaatee 50n gurgura. Qabaatu. Dhabullee rakkoon hin jiru, akka ammaatii miti, yoo san loonis hin jira holii kennan. Aadaan bareedduun tama yoo saniiti haa deebitu, hajaa qabna. Hol barsiisuufillee, isinii dabarsuufillee, isinillee mucaa keessanii haa dabarsitanii, hajaa qabna. Intala gayaa jirtu yoo kadhatu gabbara kana godhuuf waggaa 2 hin geessu. Mana abbaatitti. Kadhatee daraaraa kenneefi seera isaa meeti itti godhee haa guuttuu jedhee, humna haa godhattuu jedhee waggaa 2 hin geessu. Waggaa 2 yoo geesse itti heerumti. Guyyaan heerumaa fi fuudhaa kan murtaa'u dhahaani. Kana jechuun Oromoon guyyaa sirnoota gurguddaa akkasii itti raawwatu ayyaana ilaaleetu murteessa. Akka jaarsoliin Arsii jedhanitti ayyaanonni fuudhaa heerumaaf filataman Dureettii, Dullattii, Salbaandeettii, Areerii Duraa fi Adulaa Duraa fa'i. Kanas egaa ayyaana beektuutu murteessa. Ayyaana 8 ga'e sirba jammara. Sirba yoo jammaru cidha guyyaa 8 kana weeddisa, galgala galgala weeddisan. Galgala 8 weeddisee sargaffa of 14tti fuudhaaf ba'a. Eega fuudhaaf bahe jaala qaba. Jaalli lama, tokko halangicha jedhan, tokko jaala jedhan. Kun abba, kun ka fuudhu, nama afuri. Jaalli sun seera kana keessa ulfaata. Abbaa irras nama biroo irras ka saalfachiisu isii. Yoo inni qe'ee dhufe jedhan, gurbaan jaalli ebalee dhufee jedhan. Haala badarraa, faara badarraa of midhaasiteetti. Ija badaan hin argu, isii badduu hin argu. Innillee akkuma san bakka daadhii qabanitti dhuganitti yoo itti dhufe, jaalatiyya isiif kennaa jedha daadhii. Mana cidhaatitti illee isiin jaalli ulfaattu. Guyyaan cidhaa beekamnaan maatiin gamaaf gamanaa cidha miidhagfachuuf waan danda'ameef raawwata. Warri gurbaas warri intalaas ijoollee isaanii garaa ga'uuf akka gammadan waan sirnichaaf ta'u guutuufi. Eega 8 sanirra 9 gahee fuudhe, gaafa fuudhu geega'u haga abbaan qabaatiin. Dhibbaan ka gurguru jira, 10n ka gurguru jira, 5n ka gurgurutu jira. Intalaa kennuun gabbara nyaatuufii miti, walabummaa isiiti. Gabbara guddisanii nyaataniifii miti. Duri wayaan sadi, kuun abba, kuun haadha, kuun eessuma. Dhugaan waannaan tana. Bullaanuu nyaatu Arsiin Oromoon. Wal garas hin qabu Oromoon. Baal tokkee walabaati. Walabummaa nigidi deebi'uuf walabaan gaafa isii wal jijjiiran naggaadee taate. Intalti wal jijjiiran qabdu walabummaan heerritti. Gaafa jijjiirraan kun dhufe walabummaa baatee garbummaatti arabamteera. Wantoonni cidhaaf oolan mana keessatti qophaa'an akkuma jirutti ta'ee baasiin wantoota gara warra gurbaa akkasumas gara warra intalaa deemanii hedduudha. Kanneen aadaa ganamaa keessa hin turres dabalamaniiru jedhu manguddoonni. Gabbarri adhaa kun namatti hin tolu. Hin tolu. Sababaa gabbara guddateetiif intaltillee namatti bushoofteerti. Ilmi fuudhullee ka humna hin qabne odoma laaluu dhaba'aara. Gabbarri durii yoo wayaa haadhaa abbaa fidan, yoo wayaa eessumaa fidan, inni gaheessa. Abbaan kun yoo ilma haadhaa qabaate obboleessi abbaa hin uffata. Gara kaan kanaa ol guddaa wanti rakkisu hin jiru. Yoo bira lufnu kadhaati yoo dhufnu wayaani gara 12tiin baate, loon gara 12tiin bahe, birriin sirii lakkoofsaan qabu. Kun aadaa nu miidhe. Kun aadaa jiru aadaa miidhee miidhaa aadaa irra geesse jennee. Waan balaaleeffata'aaru. Ka ammaa kun bareedaa miti bushaa. Aadaa akkanaa qabna dur. Maaf gabbara guddate? Wayaa 20 godha. Biddirimsii 20 godha. 15 godha. Maaliif godha? Wayaa kana gosas uffata. Gaafa isii gurguran horii kenna. Nagadaa jira namichillee. Aadaa intalaatii miti. Nigidiif loon argachuuf namichi itti uwwisan sun loon san kennaaf. Horii 20 30 godhee kanaan kenna. Wayaa jira, hin dhufu, haadha uwwisanii, abbaa uwwisanii, eessumatu jira. Eessumni bantii haadaa kana hin uwwisanii waa muluu kabajjaa isaa hin godhan fuudhaa gurgurri aadeen isaa seenaan isaa. Akka aanaa kanaatti gadaan bultumaa ka baalliin hadha harka jirtu aadaan kun aadaa nu miidhu jedhanii gabbara kanallee gadi buusaniiran. Wayaa afuritti deebisan. Wayaan sadihii ta haadhaa, ta abba'aa, ta haadhaa, ta eessumaa wayaa sadiin. Wayaan takka ammoo ardaani keessaa qabaa jedhanii wayaan gara afuriitti. Looni jahatti deebisan. Loon jahatti deebisan. Birrii 8000 deebisan. 8000 6,000 ka abbaati. 2000 ka haadhaati. Bifa kanatti deebisaniirani akkana jirti ta amma jirtus. Ka akka gaba'aatti diqqoo qoxxisee jedhus ima jira. Ka fudhatu fudhateera. Kuun hojjarra oolchaara. Kuun ammoo dagalee dabee homa sosocho'a. Bifa kana qabdi. Dhiira faaya hoo abboo dhiira faaya reefuu gayyaa taana. Rafuu malee muku jettee reefuu gayyaa taana. Laguu malee dhugu jettee reefuu gayyaa taana. Weegee kagoo bara booree reefuu gayyaa taana. Odoma faarfadhu oolee reefuu gayyaa taana. Walabbisaa gaafa lafaa reefuu gayyaa taana. Walaboomee hadha lafaa reefuu gayyaa taana. Obaajoo hogayyoolee. Rafuu malee muku jette baajoleen maa. Obaajoo hogayyoolee. Laguu malee dhugu jette baajoleen maa. Obaajoo hogayyoolee intaltitee gowwaa bulchaa. Obaajoo hogayyoolee. Intaltitee gowwaa bulchaa baajoleen maa. Gaafa cidhi boru jedhamu jechuun jala bultii cidhaa qe'een lameeniiyyuu miira addaa qaba. Misirrittiin Godina Shawaa Bahaa Aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa magaalaa Adaamii Tulluu jiraatti. Misirrichi immoo fageenya xiqqoorra magaalaa Baatuu jiraata. Boru waan wal fuudhaniif qe'ee lachuuyyuu sirnatu jira. Bakka guyyaa daadhii irraa cidha lafa gaya, cidha kabajjama, wal kabajju, wal jaalatu, gadoon hin jiru, wal lolli hin jiru, kibirii qaba. Lufee taree darbee guyyaa gaafa boru ciini intala gurguruu heda jettuu isiin edana facaafata jira. Dhadhaa bassitee, hinaarii bittee, ollaa waamtee, diriirfattee teettee haatis mucattiin illee horraa ollaan maadhaa hangafa facaafata dhadhaa baqeen godhanii. Haadhaallee intalaallee facaafata kana raawwatanii afur bullurraa isii aaraarra jira. Qe'ee Obboo Bobbaasoo Gammadoo jirra. Obboo Bobbaasoon boru durba lama heerumsiisu. Iftaan immoo ilma tokko fuusisu. Kanaaf galgala kana dubarri hiriyoota ishii waliin baye bayee weeddisti. Baye bayeen kun dhaammannaadha. Baye bayeen kun saddeetarraa itti jira. Qara isiin baafataan jirtu hiriyya baafataaraaf. Adha ufumaa itti aanti. Abbaa dodhatu garaa laafa'uu isiin baye bayee baafatte. Haadha qara xuunxoo laaquu heddutu ottee laaqaaf. Baye bayee yoo isiin baafatte sa jedhee caqasa aanaa dhaalaa adha bariisaan ka isi'iiti. Laaftullee baye bayee baafachuu hin dadhabdu yoo isiin laafte durbi kunniin ka dacha'ee taa'aaru ana boo'aartu irraa fudhatanii waan naa baafataniif abbootiin hin caqasaa eessum durbiin hin caqasaa ka horii qara dodhoomee biraa dhufe asin liqeeffatee kennuuftu jira. Reefuma tana. Abbootiin qara abbaa mataa micciiratee dide ba'ee ba'ee caqasee fiigaa loo asnaa dachaasaa raada akkanaa naa fuudhaa jedha. Kanaaf boo'icha durbaati jenna. Ba'ee ba'ee yoo jenne boo'icha durbaati. Hamoommootee seeneeti yoo jedhu intalti ba'ee ba'ee baafatti. Waan horii kennaniif, waan gofti kennuuf, waan hiriyyaan warri kennuuf hin faarfatti. Ba'ee ba'ee gorombaa faffaafamee baageenaa garamaa naraafamee madhumaa ka jaalalaa halagaa numaalalaa madhumaa gaddeebisii goromaa naa eebbisi jetti. Amma horra gabbarachoo heddi. Horra itti dhaqxu gabbarachoo heddi. Ittuu dhugaa sabareen diqqootiyaa ittuu dhaqaa soddaatiin irkootiya jettiin achitti illee galata argatte isiin. Yoo hamoommonni duraa seenu san goggogaa gogaa kormaa areeraa macaqanii naasuu duraa qoma dhiisii qoorraraa baqaqanii haganee lafa ta'ee yoom deebi'ee nama ta'e jetti. Naasuun ka nyaapxicha fuudhaaru sodaatte. Jaalalti isii ka abba afaadhaa irraa hin dhumne, hol jaalalli ammaa hin jiru, hol gaafachuun ammaa hin jiru, ka gaafatan abba'a, ka gaafatan haadha. Beeku tatakkee inkarara galenaba cufatu namarara marara nampoini yoo du'ellee nampoini yoo baddaa duroo malee maaltu nadi bulbulata yoo oloo kiyya malee maaltu cabsaa gurgurata inaari boroo ayyaa buqqisee olii galee inaaralee gara ayyaa guddisee waliin ga'ee guddannaa biroo ba'ee guddisee haadha ta'ee guddannaa nyaapa ta'ee ulee lokoo lolokoo arooressa qananiitu bobbiyyoo jalkeenni haroo keessa kanyaapticha leenjisaa arooressa bo'een beeku tatakkee inkarara daleen abbaa cufatu namarara marara nafoini yoo du'ellee namboini. Kunoo gaafa kunoo akkana nama gurguran kunoo baafatan aadaa durii. Shamarrantu baafata ka gurguran. Ka gurguran. Hin baafatan. Durba wajjin baafatan. Baafataa akkuma isin amma jettan kana boo'a jedhanii boo'a boo'a durbi baafatti shamarran. Beeku fataati ati badi. Beeku fataati ati badi. Safara, Olo, Leherumi, Ole, Obole, Kita, Safara, Olike, Tufata, Sakala, Oshano, Leherumi, Ole, Openo, Leherumi, Ole, Ojono, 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 Leherumi, Ole. Haadholiinis dubaroota jidduu taa'uun dhaamannaa kana dhaggeeffatu. Ofiifis deeggaranii waliin weeddisu. Dhaloonni ammaa akka warra durii waan hin dandeenyeef walaloo fi yadaloollee ni qajeelchuuf. Maaree abbatti illee haadhatti illee abba maal muree mirgoo gurgure mirgoo maal bite lafannaan cite jedhanii ka jedhani abbaa ammoo isii gurguruu fi mirgoo gurgura. Saniif jedhaniiti maaree dhaamata aaran haadhatti illee abbatti illee dhaamata jedhan dhaamata abdeem aaran aadaa durii jechuudha. Boo'aa boo'aa baafatti durii shamarran durii. Wiixaa baqasa inni amma bee gammadaaraa gisee kadhatu gisee san hashuun nama harka geetti jedha harkaan gaatu tishi jedha namaan jedha maarree fiixaa arrabsa jedhanii harkaan gaatu sarii arrabsa jedha. Dubaroonni.